እቺ ልጅቷ ይሄው እቺ ነች እያሳፈረችው ልጅቷ እርጉዝ ልጅቷን ይሄው እያሳፈረች ያለችው ልጅቷን እርጉዝ አስደርጋ ማለት ነው። እቺ ነች ሴትዮዋ የሸጠችው ጋይስ። እቺ ነች ልጅቷ ይሄው አውቃ ልጅቷን አርግዤ መጣሁት ከቤቴ ነው ከሀገር ቤት ነው ብላ እዚህ ለፈረንጅ ሽጣ ማለት ነው። ለፈረንጅ ሽጣ እዚህ እርጉዝ ሆና እንዴት ያደረገችው ወጀርቢ አንቺ ምጋዊኛ ምጋዊ ነን ታሊቱኒ ሴራን ቀበምቴ ሴራ ጀላ ኦልቴ qixaatii ishii ga'u argachuun dirqama jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf daa'ima amma hoodaa jaarsa arabaatitti gurguratte jechuudha. Osoo wanti kun ana ta'e sin ta'e maal gootu? Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf baay'ee waan nama saalfachiisuu fi waan nama qaanichuudha jechuudha. Jaarsa namicha arabaatitti gurguratte kan ishiin fidde Itoophiyaa irraa gara Dubaay ji'a tokko teechistee saniin boodatti gara Liibinaanii dabarsitee gurguratte birrii guddaadhaan maallaqa guddaadhaan shaanxaa keessatti guutee itti kennee intala irraa bitate. Gaafa ijoolleen keenya Mubaarak Musammaafaa dhaqanii gaafatanii ani maallaqaa nan bitadhe waan an balleesse hin qabu jedhee yaada isaa dhiyeeffate jechuudha. Kana jechuun immoo inni maallaqa ofiitiin bitate ana ishtirte lubenti jedhe waan gara nama nyaatuu fi qalbii nama cabsudha. Egaa shamaar kafuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan sinifaa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa nama ta'ee shamara ta'ee namni waan kana komiin dhiyeessin hin jiru. Shamara ta'ee namni waan kanarratti sagaleen taane hin jiru. Maaliif jennaan anarra hin gahin hin jedhani osoo anarra ga'e maalan jedha kan jedhus jira jechuudha. Namni kamiyyuu taanani biyya ormaa kan dhufu gurguramee dhiiratti gurguramee guyyaa hojii namaa hojjechaa galgala dhiiraan gudeeddamu osoo hin taane humna ofiitiin hojjetee maallaqa argachuu qofa malee gurguramanii gudeeddamuun baay'ee ulfaata jechuudha. Wanti kun baay'ee ulfaata. Keessattuu wanti maallaqaan bitame miidhamus baatus warra bitate sanitti uumaa hin fakkaatu jechuudha. Obboleettiin keenya kun dhalattuu Wallaggaati. Umuriin ishii waggaa 18dha. Akka nama kamittuu biyyarraa dallaala fakkaatanii attaallalaniiti jechuudha. Dallaala fakkaatanii attaallalanii si xumurra jedhanii xumuranii fi gara biyya Dubaayii dhufte. Erga dhufte ji'a tokko Dubaayii keessa teechisanii saniin boodatti gara biyya biraatitti ishee gurguratanii namichi ishee bitate immoo fudhatee gara mana isaatitti hin galee guyyaa akka mana isaa keessa hojjettu qulqullina mana isaa keessa akka hojjettu taasise galgala immoo ofiisaatii gudeedaa bulaa jechuudha. Waan qalbii nama cabsuu fi onnee nama cabsuudha. Innaa isheen tun maal jettee maatiitti himatte ani gurgurameen jira. Yoon du'es yoon jiraadhes maatii kootitti nagaa naaf dhaamadha. Ammaan boodatti maallaqaan gurgurameen jira jettee himatte jechuudha maatiitti. Yeroo kana uummanni miidiyaa dammaqee obboleettiin ishii gara Mubaarak Musammaatitti dhiyeessite miidiyaan hundisaatu gaafa dubbatee qorate namicha gara ofiititti dhiyeessanii yoo gaafatanii ana ishtirtel bilfuloosii jedhee deebisaa dhiyeesse. Ishtirte jechuun namoonni baay'een hin beektu afaan arabaatiin ishtirte jechuun nan bitee jechuudha. Waan tokko bituu jechuun ishtirte jedhu. Ishtirte ishiin natti gurguru ishtirii jechuun gurguri jechuudha. Ishtirte jechuun bitee jechuudha jechuudha. Walumaa galatti haala saniin dubbate jechuudha namichi. Amma akka dubbachaa jiranitti intalli tuni Amaaraadha. Ani Oromoodha jettee deemti garuu Amaara qulqulluudha. Duubni ishii Amaaraadha. Intala Oromoo gurgurte jedhu. Iddoo kanatti ati Oromoo ati Amaara wanta jedhu osoo hin taane shamara ta'uu kiyyattan waan kanarraa komii dhiyeeffadha. Shamara ta'uu kiyyattan waan kana taqaawwama jechuudha. Ani osoo akkana ta'e boru osoo wanti kun narra ga'e maalan jedha. Biyya ormaatitti maalan jedha. Maal jedhe namichi bitadheen jira erga jedheen boodatti daa'ima garaa jiru hoo akkamii jennaani daa'ima gara biyyaa galchee daa'ima warra biratti deechee deebitee ishiin immoo naa dhuftii jedha. Guduma argaa bicha ilmi namaaf yaadaa hin jiru. Namni kun hin miidhama jechaa hin jiru jechuudha. Maallaqa qabaateef maallaqni suni waan hundumaayyuu waan raawwatu waan hundumaayyuu waan godhuuf itti fakkaata jechuudha. Garuu maallaqni meeshaa bituu danda'a malee nama bituu hin danda'u. Yeroo ammaa kana garuu namni illee maallaqaan gurguramaa jira. Ijoollee keenya dallaalaan dhufaa jirtanii biyyarraa kan homaa hin beekne kan afaan hin beekne adaraa keessan anumaan jedhu waaqayyo bichaas faana haa ta'u waaqayyo bichaas wajjii haa ta'u malee yeroon ammaa kun baay'ee
baay'ee tabalaashee jira kara deemtu hundatu ani dallaala jettee toodeessiti kanuma waa'ee biyya ormaa hin beekne hundatu ani dallaala jedhee ijoolleerraa maallaqa guure waan hin taane ijoolleerraan ga'aa jira jechuudha ammallee tunis akka isheetitti dallaala akka dallaalatitti hojjette jechuudha akka dallaalatitti hojjette daa'ima amma hoodaa tana gurgurte jechuudha. Hani duubni micayyoo tanaa maalidha laata aga ammaatu ijoollee meeqa gurguritti kan tanaa waan ishii saaxilee waan ishii salphisee ifa baatee jirti meeqa gurgurte laata meeqa gurgurtee qalchiifte laata meeqa gurgurtee ajjechisiifte laata kan jedhuyyuu ani gaafii natti ta'e jechuudha qoratamuu qabdi jechuudha kan tokko kana qofa gurgurtee too hin mi'eeffataa midhaan soddaan liqeeffata akkuma jedhanii ishiin duruma waan kana hojjetti duruma hojii kana hojjetti duruma ijoollee gurguratti malee takkittii tana qofa gurguratte natti hin fakkaatu jechuudha waan baay'ee wayii waan gurguratte wayii natti fakkaata jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ani yaadni kiyyaa akkasii jechuudha maali ilma namaa obboleettiin qabdu ishii haadha hin qabdu haadharraa dhalatte ofiishiitiif illee shamarummaa shamara ta'uu ishee yoo dagatte ofiifis dubartii ta'uu ishee yoo dagatte kan ishii deecha biyya lafaa kanatti ishii fiddee dubartiidha zarii qabdi dubartoota keessa fira qabdi yoo obboleettiitti wajjin dhalattis qabaachuu baatte zarii wajjin dhalatte ni qabdi garuu hin dhabdu jechuudha inna adabbii ishii ga'u adabbii ishii fakkaatu kennamuufi qaba ishiillee oduu akka kiyyaatitti gurguranii dhiiratti gurguranii siqaayii micayyoon tun argite akka argitee barattu odoo godhanii natti tola jechuudha adabbii mana hidhaatii miti silaa adabbuma ishiin raawwatte kan adabbuma ishiin goote kana odoo irraan gaanii miidhamni namaa maal akka ta'e gaafa sani galaaf keessattuu namoonni nama miidhuu yaadan namoonni shamarran keenya baay'ee miidhaa jiranii miidhama waan san fakkaatu miidhama ishee san fakkaatu odoo miidhanii miidhamni sun maal akka ta'e beekanii galuufi danda'a jechuudha dhiira arabaasitti gurguramanii gudeeddamuu miti hojiin isaaniitu nama ajjeesa jechuudha. Baay'een gadde akka nama tokkootitti baay'ees natti dhaga'ame miirri shamarummaas natti dhaga'ame har'a obboleettii kiyya taate jechuuf intalli tun dhiiga keenya saba keenya obboleettii keenya shamarri kamiyyuu obboleettii keenya jechuudha gaafa shamarri kamiyyuu miidhamtu daa'imti xiqqishuun ola deemtuun barumsa ishii barattee hin fidne haadha ishii jalaa fiiddee hin quufne dheebuu haadhaa barumsa ishii waa hunda ishii gattee biyya ormaatitti dhufuun ishii dhiiratti gurguramte umurii kanaan diqaalaa arabaa garaatti baattee biyyatti galuuf osoo hin taane akka nama kamitti hojjechuuf jechuudha namichi biteetu kana raawwates immoo adabbii isa ga'u fudhachuu qaba micayyoon tun immoo tokkoffaa waan daa'ima kanatti hin deesse daa'imti kunis kan nama erga garaa namaa keessa taa'ee nama gatiin jedhani namni kamiyyuu ittiin guddiftu akkasumas immoo wanti ishii ga'u hundi kiisamtee kennamee fi gara haadhaaf abbaa ishiitti deebitee daa'ima kanas deechee wanti daa'imti kun itti guddatuuf waa hundumaayyuu gochuufi qaba jechuudha namichi akkana godhe kun dhugaan siniin jedha uummanni oromoo dammaqaatii waan kanarratti hojjedha intala kana gootellee seeraan adabbii jala oolchaa hin jedhan akka mataa kootti baay'ee natti dhaga'ame kuni nama baay'ees rifachiisee jira. Nama baay'ees komachiisee jira namoonni hedduun komatanii jiru jechuudha wanti kun deddeebi'ee yoo dhufe boroo obboleewwan keenya xixiqqoo irratti ga'uu danda'a ijoolleen biyya ormaatitti afaan hin beekne dhufan miidhamuutti jiru adaraa keessan isiniin jira egaa viidiyoo kiyyaarraaf immoo asumarra nan goolaba yaadaaf qeeqayyoo qabaattan saanduqni koomentii keenya banaadha isiniin jedha hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii isiniif haa ta'u mana kana laayik sheer gochuu gara maamila keenyatti dabalama isiniin jecha turtiin wajjin gootanii bilfaaddaa galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee.